Anni armee kun ilaalte. Still bareedee yaadda. Eessa dhaquu fi inni bakka isaa dibatti biftiikoo. Harrisan badduraadha. Naannoo beekamne qabeenya fassanii jedhu. Een ta'u haasaa akkasii naa dhaabe. Harri san badduraadha gadi taa'ime. Kooni san badduraadhaan kilaasiin naqaan jenne mana naannoo beekaa dhaqeenii assaayimentii hojjetee dhufaa. Na dhaga'i gaan ta'uun jedhee hin ta'u. Kan rakkinaan qabu walumaan deemna silaayyuu qaxxeen beektu dhiyootti harmeesha wajjin takka taphatee. Abujaatii mana nama adabuu qabuuti waan sitti sa'aatii tokko. Sarka kootti futee baatee hin talle. Sachirreeru waan sitti sa'aatii tokko nan qabadha sa'aatii. Armeen hin beektu dhiina goyyomsi. Sa'aatii itti dhuftu siin argamu. Adaraa makee maqaamoo nan balleessinii wayyaa madhanna kee dhossuuffadhu adaraa makee wayyaa qullaasii argisiisu uffattee hin deemne. Kunoo minii maallanni kee bakkee rakkeerutti maal kun hin jedhin. Nagaan walabame. Faaqeessi hojii na ta'u. Sittee meera waa'ee sa'aatii. Narumeria, arre tu ne vele si te ne sembrare. Ya to kada hime. Kana gadai mo godai tuni tibo bato garte. Rabbi fagalat. Galanni waaqa. Qaansaa ulfaatu. Kana bareedduu kiyya. Eegaa. Koot fa'i. Jalqabaa nan saabsanti. Hoogaa. Kootu maleeta. Now. Dai mio. Yes, put in a jar. Hello? Ni ada ni lewat. Poi moco. Contate, dovremmo si dabalure. Era il moco. Dabalure. Era. Esatto. Anissi malee maaliin qaban haadhe? Doktora. Nana. Nyauka. Tole. Nairobi anissi malee maaliin qaba? Nyaadhiso. Oh mio che si dagate walla. Iseettu wannan jaalladhu faadha kee kana malee wanta biraatiin si dagadhee miti ilmoo kiyya. Ilmoo kiyya na fudhadhu maal taati? Hai. Akkana dhiifama ishii. Tole dhiifama. Bareedduu kiyya si dagadhee intala kiyyaaf jedhee naa nyaa. Tole. Jaalalli keessan baay'ee dabalaara gidduu kana. Akkanami durmayyuu hettuun jaalladha agartee. Gidduu kana adda Ammaan tana qofa miti. Quufee qaannu. Tole egaa. Buna fida ka buna irra kaa'eera. Ayyeen. Mucoo bishaan harkaa fidi. Maanni? Wal barra jedhini. Yoon si baruun barbaadu ta'e. Maal akkoo maal qaba gaayee wal barra. Si baruun barbaanne ta'uu danda'a. Maanni mucaa naannoo kanaadha garuu si argee hin beeku. Lakkii naannoo kana miti. Milkiin jedhama inni jedhamtu. Maqaa koos himuun barbaadu siin jedhan. Maanni rakkoo maal qaba kurtuu eedhaa? Lakkii anu boontuudha. Buongiorno. Maal taateti? Eessa deemarta? Maal si gashi? Dhugaanatti meessa deemarta? Assignment hojjechuun naqaa. Barii daftarri kee? Daftarri koo dafee qophaa'u dinnaanachuu waan lafa waan hojii kottee deemnee bira darbe. Amma immoo daftarri miila godhatee? Maal si gashee? Armeen kee beektii akkati manaa baati? Ati mee oduutu si furdisaa oduudhaan qallamni kee? Wayinee boonii? Oduudhaadha. Nageenyeeti waa. Lammiif daruun footoo isaanii argiteeta seeffii biratti gadhiisan. Footoo bukkee achii asii kaanii akka barbaadanitti kaanii jechuudha. Mul'isan nageenyeeti.
Waliin taate taanaan mirga wal dhiisuu qabu waan si gashee. Piroomisii walii godhanii. Hojiin qabdu kuni. Wayne intalli kun irra maal taate? Ana darabeen akkana nyaata kun. Maal yaa sakana? Anasi maara. Gata gaafam. Buna dura. Taai taphatu. Asuma ta'ee dhuga. Achuma taa'ee ni gaara kun jirullee. Tan. Beekamus. Darabeen ana miire. Itti fufi. Badana jalaa nyaatti. Simaan jira beektanii? Nammootu. Daa'imta akkamitti abbaa mootii jettee. Warra koo qabaatu ta'a. Kam gatte? Waan sakana. Sidhaan madabaru. Kuna waan jira dha. Miyookiya. Ka'ati kaleessa waggaa mana barumsaa baate san waliin deemtu eessa inni? Eenyu immoo? Si argan bee. Sakaleessaa ta'e yoosna gaggeessee deebisan. Eeqa. Mucaa kilaasii qoranna. Akkana. Namoota sida. Sida hojii rambee. Noori booni? Nandu'aadha. Maataa Nairobi ko. Nagaa dhabni? Hojii Nairobi ko waan guddaan na darbe. Noori maataa. Osoo jeesee wammee Nairobi. Waan taane hojjedha. Maataa baay'ee qottos. Maaloo? Jireenya koo keessattis dhiiraan kan lakka saphee hoolana hin beeku. Inni kan hin bareedaa miti. Hin bareedaa miti. Isumatu bareedina dhufuma isaati. Gurbaa tokko karaa irratti isin argeen. Gurbichi hin bareedanii ana bira darbuu kan ka'u isin dabarsu jedhe. Isa booddee sobeenii itti hojjechuu fedhe akka qorqaa baafate. Inni sobmeessuu fedhe darbe dhalluma deessotti. Intalli see qabdu sun immoo duduubaan himattu. Ishee nama walitti na tokko. Wayi waan si tasgabbeessu si fida. Afachuu afachuu. Boonee seenna taa'e. Taa'e umaara kun Maal jiru. akkas ta'e hin beeku jireenya Taa'e umaara kun jiru. Ani yeroo namni jaalala qabeedhu dhugaadhaan hubadhee hin beeku. Inni kun si tasgabbeessu. Inni hin bareedu. Isuma bareedina. Si tasgabbeessa. Ada Nairobi aja bisa Nyaadhu moo ila mucaako. Moolo mucaako. Gurbaan tokko si duukaa ati si wal barra na harka qabaafattee na si duukaa fi bilbila kee fudhanne akkasa godhee nima akkasa godhee harka kaasii baafadhee sophu amma mee maalumatu na dhahee Jaalatti eegammatu. jaalalli si qabee isin qabee kana abbaan haadha isheen jalqabumaan tolu si jettee Kana dhaggeeffadhu Miyookiya. Niin kadhadhee na diddee saniin booda gara biyya kiyyaatti illee hoggaan deebi ammas kadhadhe ni diddee garaa maaliitti na taagaa nan deebi'een deeme hedduu na dhamaastee saniin booda gaa kaiselli daandiirra naa buutee fudhadhee gara biyya kanaa dhufe kanaafuu gaati akkanan dhiphatin rabbiin sii qabe taanaan kanuma keeti. Gartee maalan tasgabbaa jaalalli si qabeen beekuu isiin Guyyaa tokkotti nu karaa irratti argite. nu qabe siin jechaa jirra miti. milkiitti naamusi. Eenyu miti? Aannan miti milki. Maqaan mucichaa milkii naamusi maakaatiin milkii naan jedhee maqaan isaa anoo milkii kubbadee ani milkii hin qabu. Anoo gaa'ela malee nafa. Isiniin nama akka kee haadha manaasaa jaallatu kabaju nama akkasiin argadda deemee egaa kunoo cabaaqoo kan taphatu. Rabbiin sii qabe jennaan Miyookiya nu marqatta maal taate? Isi malee akkana nu godhatin. Bade kaartaa kiyya hattaa? Har'a kaartaa kiyya hatte bor lafa kaartaa kiyya hatta. Qoonni waan booni jedhuudha. Maal taate? Waan isin dhibne maalni bareedina akkasii maaloo yeroo. Si bareedee. Tasgabbaa'ii Miyookiya maal taate? Jaalalli si qabeen beeku jaalalli si qabee beekamee. Sii meeqaa kunoo? Maaloo Kaartaa kiyya hattaa? nanni abba. Har'a buuphaa kanatti boruu san gahaatti. Hatte kana caalaa maala. Attu kana caalaa maala. Attu kana caalaa maala. Haasaan jiru. Ammaan tan tasgabbaa'ii dabale. Taphachaa jiranti. Silayyuu na dhuu barbaadde. Boonee fi yaa'uuti. Kumaa rakkoon hin jiru.
Wala kaya. Harong kabdu ka ila. Harong kabdu dito. Akan tapat opera. Bilbilu nama bilbilu cuma bilbilu nama bilbilu. Sifa bilbilu mata teh di. Guyyaa nama guutuun eege irraan kan emichuu bilbila koorra. Anaan jaalala na qabsiisee abidda jaalala natti qabsiisee biisaatii achi nagaadhaan jiraata. An kanan jedhu balaadheen gadda karaa harmeetiin nu qaqqabe eenyumaa kan itti nu hordoftee taataa. Harmeen illee utuu nu hordoftee obsitee mana keessatti nu hundi turte. Dhugumatti mati. Harmeeni ituu mana puulii keessatti nu argite nun obsitu turte miti eenyu sitti mere. Maalli aariin kee mana kana nurratti jigsuuf yaada sii dhufe jira? Keeziin kuni keezii baay'ee ulfaata. Qorannaa gadi cimaa barbaachisudha. Abbaa dhufee harmeetti hime garuu baay'een gaddaaf nama sana. Tume. Engaddaa anaafatti rafaa turre gaafas. Rafaa turre. Akkuma baratame gaafan hirribaa ga'u duddi hoona dhukkubaadha. Kanaan lafa dhimma koo dhaqe. Sababni isaa narra bultati. Sireerra miti. Si baadheen bula. Rakkinaan qabu. Amma isaa miti. Wanti guddaan inni hin barbaadu. Rafaatu jirru harmeen dhufte. Sirriidha miti. Harmeen dhufte. Nu kaaste hirribaa. Harmeen erga nu kaastee daabboo bitaattee nu argite. Dhaggeeffadhu. Hin dhanne mana daabboo. Hin binne. Erga binnee booda qarshii keenya nu deebisan. Hin deemne. Ammas itti sirriitti dhaggeeffadhu. Ituu deemnu mana puulii keessaa sabboontuun argite nu waamte. Moo nu waamte? Nu waamteetti. Asuma kanuma sirriitti na caqasati. Wanticha man bira gaanaaf dhiisinaaf salphaadha dubbiin kun. Isa booda hin dhanne miti mana puulii hin seenne. Taphadhaan hin jette. Kan nu affeere isheedha. Gaafa seennu gurbaan ilkaan bal'aa tokko sin barsiisedheen harkisuutti keenan. Isa booda kan hin barbaanne itti hime inni garuu na dhiisuu hin dandeenye miti. Dandeettii tapha puulii an qabuun itti agarsiise gaafa sana. Kunis dhugaadha. Naa qabachaa deema mati. Isa booda maaltu ta'a? Isa booddeelee maal godhu? Hattuun walakkaa onnee kooti. Hattuu? Maal? Onneen koo akka duriiti. An akka duriitti rukutaara onneen koo. Akka durii miti. Maaliif hateera ka onneen koo isa bira jiru? Hattuun walakkaa onnee kooti na argee as godhe gara mana fuulitti. Isa booda maal godhe? Rifeensa koo godhe. Miti? Bilbila koon harkaa fuudhee qabate. Kunis sirriidha miti? No. Dhaggeeffadhu. Gaafa gurbaan kun bilbilan harkaa fuudhu sabboontuun baateetti mana fuulii keessaa. Dhumaadha. Intalli sun kan isheen baateef akkuma ati jette balaa karaa harmee nu qaqqabe kana nurraan ga'uuf carraaqqii isheen gochaa turte mul'isa. Yookiin bilbiltee yookiin mana dhuftee harmeetti himteetti. Dhugaa moo soba? Sirriidha naa dhiisi. Akaminaa godhe. Akanan jedhu. Amantu gurbicha jaalladhu ture. Garuu gaafa sana dhimma kootuun hin xumurre naafistee baatu waan naasii taa'aa. Seensi jaalalli si qabeeraa gaafas. Ture qabiis. Narraa galee malee. Sa namarraa galuudhaa inni gaariidha. Namarraa galaamin kan kooti malee. Wallakkaa onnee kootii sanna ta'ee ba'e. Heeloo sabboontuu koo. Akkam bareedduu koo. Maaloo giiftii koo si yaadee du'eera isa du'an beektanii? Maal erga dheengadda erga si arge guyyaa lama guutuu maal erga si ooman si argere? Maaloo bareedduu koo wilaamee waan si dhibu harmee dagaagaa fi abbaan dagaagaa wal lolaa rodhani. Maarri iyyaartiiti uttumee qortuu sagalee isheetii wajjin dhaggeeffanna. Maarri waan isaan hunduma isaan beekaa kottatti sitti hima waan isaan irratti wal lolan.
Kottu bareeddu kottu dammaqoo. Uff. Ati garuu tu qorataa yakka taate akkanatti sirraa bareedu. Na amani intalli kun intalli qorataa yakka ta'u irratti jalqabu. Garuu an akka warra kaanii uffata poolisiitti mini kan ishee qoradhu. Iddoon itti ishee qoradhu beeka. Iddoon itti qormaata keessa ishee gashuu beeka. Argeera fiilmii rakkisaan nama godhan. Tokkooti nama dhiphisanii torch nama godhanii tokko isaa argina. Naafa dhuftu qofa. Dhuftu seemti duwwaa. Harka duwwaan galtuu argina. Akkam. Dhugaadha isinis nyaata godhe. Mana taa'uun akkanatti na dubbisiisaa jira. Na odeessinoon. Akkas naan jedhi naan oduun jaalladhu. Amma iyyuu natti gaditti jedhee natti. Yoo na fi. Si maalatti lalan irree. Abbaa dagagaaf mammaa dagagamu maal jettee? Saatoo fuuleen. Ikota irree Inni siisaa oolan. Ani lala. Amma dhume kan hojjetanii fixanii fiilmichi. Inni dhume. Eenyummaa eenyummaa. Kottu giftee kottu. Nunarra waan biraadha dhimma biraasii akka haasofnu barbaanna dhala. Inko dhimma biraa akkanaa sun haasofnu. Jalqaba isaa armeef jalqabee dhuma isaa immoo itti immoo qaba galee. Kanaaf iyyuu xumuruu qaba. Fiilmii magoota fiilmii dhalatu waan maqalee rakkinaan qabu. Si galateeffachuudha. Xumura isaas isheetumoo ittiin akkuma beekamu isheetumoo akkamitti maalan beekna iyya dhageenya sagalee ijaamoo kan isaa dhagaa turre gara caalu kan ishee caalaa. Amma naa dhimma inni si barbaanneef inni guddaan si galateeffachuuf obboleettiin koo maaliif ati baay'ee nama gaarii. Namni gaariin tokko nama biraadhaaf yaada ofirra dabarse. Atamma yeroo darbe mana fuulii dhufne miti nu taphachiiste nu bashannansiiste. Umarratti immoo bilbiltaa ta'uu dhuftee hin beennu haadha keenyatti hin beechuudha. Akkanuma mana fuulii ture. Harmeen keenya immoo gorsa haadha baay'ee namatti tolu nu heddi manatti. Gorsa sana yoo hundirraan fadhu umurii koo guutuu. Kanaaf ani koo isiniif yaadanii baay'ee isin jaallattu. Gadda koo gaafate na arrabsitee darbite ani koo gaarummaa keessan. Arraba koo natti hakutu. Arraba koo natti hakutu. Maal yaadeensi arrabseen? Waatu na mudatee ture gaafas waan nama aarsu. Ati nama arrabsanii? Isin duwwaa miti kan nagalateeffatu. Safarri guutu. Harmeen koo maal laan jetti mucaa akka keetii godhachuu kootti baay'ee gammada naa jetti. Dhuguma asiin asii gaafa na waamanii na dubbisan. Waan si dhibu harmeen akkamitti nu gorsita? Maal jettee sin gorsite hin jettu ati? Maal jettee? Jalqabuma isa jalqabnu. Hin dhufne mini? Anaan akkasitti na jalqabdu gorsa jalqabu. Anaan immoo as jala na qantootte tana akkas. Asiin na dhoofteetti. Asiin akkas gooti na dhoofteetti. Asiin akkatti gooti na dhoofteetti. Laga kaas. Gorsichi hin dhumne ni lakkaasee dhufu. Hello. Eenyu jedhu. Akkamatti nagumaa miti. Nagaa galata waaqayyoo mana deddeebi'aa turteera achitti noo yeroo hundan nannu nuun eeyyamamu gaafas akka tasaa dhanne malee mana fuulii nama beeknu jiraayyuu nama beeknu. Amma moo nan danda'a naman jira garuu turuu hin danda'u malee. Rakkoon qabu daqiiqaa 10 qofa naa kenni. Tole. Naa gammada. Bilbilaa bilbilaa. Harmeen aan akkasitti na gorsiteen siin jedhee. Dhaggeeffadhu. Milkiin argee dhufaa. Hammasittiin kosii mana kana keessaa qulqulleessinee. Akka tokko qabu. Ati bilbilli kun bilbilamuu isaaf galateeffadhu. Harmeen keessa deemtee. Maal jette? Eessa deemaa jirta? Harmee kootti ni himta. Sitti himaa ni himta. Garaa qabaatee ni himta harmee kootti. Qabdaa garaa. Qabdaayi.
Sini. Maal fadhee booyyaa koo saaraadhaan gad fadhu. Sanaan kelleen taatu butuu bisii fattee gaara. Daqiiqa lama. Hello. Oh, naannootti jettee geera garuu si argaa hin jiru. Tole. Akkam magaalaa ni? Ani immoo mana sadeen gaddatti bira dhaabattuudha. Seenii jalqaatti dhaabattee si bilbileen jalqaba. Inni koo kan hiriyaa kootii ture. Hiriyaa? Maayini si aarsee? Hiriyaa yeroo siin jedhe koo hiriyaa dhiiraadha. Maaliif na aarsee hiriyaa dhiiraa qabaatte shamarree qabaattee maal na dhibee nama? Intalo si yaalachuun koo moona baay'ee si yaadaara. Ina yaadni itti koomishee? Ani immoo? Anu si yaaduu fedhee? Maaliif ati immoo nama hin beekne yaadee Kaanii mool fuunuu dhayi? Kaanii mool fuunuu? Fuudha maali? Natti na hidhumtu? Maal sammuu callumadhanii wal fuudhuree dura wal qorachuu wal baruu maal maaltu jiru waanuma fedhee fuuttan yaadu. Sammuutti yaadinaa bilbiliin bakkaatee. Taasisni wantu isaa sabdimmaa. Milkii. Ti yaadeeraam. Egaa namni isa kan muraasa keessatti waan baay'ee yaada dhabamsiire isa booda amma achi geessutti itti yaadee dhumarratti murtoo irra ga'e. Jedhitu dhufu. Milkii dhugaa dubbachuuf baay'ee si jaalladheera si dhabuun Anis dhugaa baay'ee si jaalladha. An kanan jedhu amma gaa kana booda naafati boyfriendiif girlfriend jedhamti. Garuu mee simpuudha maal isa edda dhiyootti ta'uu qabaa jalqaba. Inni qaqqabaa jedhe.